Jira bagana gaafte. Nabran Bilbilaan haasofneerra. akkam? Bilbilaan haasofneerra. Bakka waan bilbilaan hundi akkuma bilbilaan sun akkasumatti jira. Ishee amma ifama si gaafachuuf Waan irra deebi'ee ifama si gaafachuuf. Ifamni an ta'u gaafa guyyaa isaa eeggatetti si jira. Ishee ifama taa godhe irra deebi'ee ishee maal nyaati? Kun Jira maanni naati amma kanaan kuma. eeggatetti kun. Kayina jira. Ani jiraan dhufeera. Jiraan dhufe. Silkiidhaan lalola. Garuu kennaa sana kenna. Madu bini warada. Ganama gargar. Mani mau mereka cuma. Bagana gaafte. Yes. Jira bagana gaafte. Nabran Bagana gaafte. Maanni jira bagana na trekit. Na talanek. Jole katar war des. Jole katar jole. Jira maanni dhaati ifama si gaafate. Wata kwan. Dubi number 1 din sinje. Wan berapa nih? Wan berapa nih dubi number 1? Maal silkiidhaan haasofne. Iman kaba. Jole kau ada kan? Bilbilaan haasofneerra. Akkam? Bilbilaan haasofneerra. Bakka waan bilbilaan hundi akkuma bilbilaan sun akkasumatti jira. Ishee amma ifama si gaafachuuf Waan irra deebi'ee ifama si ifamni gaafachuuf. an ta'u gaafa guyyaa isaa eeggatetti si jira. Ishee ifama taa godhe irra deebi'ee ishee maal nyaati? Kun mattaalal no nama attalalu. Attaallaluun itti ifama gaafachuun ifama gaafachuudha. Waan tokko waan gaafatu qaba. Irra deddeebi'ee dhiifama si godhe dhiifama sun naa godhe. Kun amma jala murame. Ishee ammas akkuma ati achi saftuufidha kan ifama si gaafatu. Akka ijoollee kee attaalu ijoollee kee warra xixiqqoo. Ishee kennaa si qopheesse. Waa isa irratti kaasin. Si anuma fideera. Jira. Nan beeku. Nan bara. Waanuma si bite ijuma keetiin iyyuu ilaali. Maala bututtuu qabu. Ija keetiin ilaali. Bututtuu keettee wayyaanatti darbataan ture yeroo dhan. Fudhadhu bayi bututtuu kee malee maal qabda feestanii malee maal qabda. Inni isa darbedha. Bakka waan darbu qabu. Waan si bite fudhadhu. Kaina jala. Dhimma dhufee dubbate inni. Kaina jala. Kuma kennaa. Waan tokko waan darba. Jira maanni naati amma kanaan kuma. Eeggatetti kun. Kaina jala. Ani immoo ga'u bakka. Dadhabeen jira. Amma An ifama. ilaarra guyyaa boqonnaa kooti. Boqonnaa tokko ifama naa godhi. Maali si jedhaan ishi boqonnaa keessatti boqotta ifama naa godhin jedhe. Akkam. Boqonnaa ishi waanuma si bite ishi ilaali ijuma. Waan manni Ijumaan illee maal maal rakkina intinaan qabu? Rakkina kootaa qabu? Koototaan jenne ani akkasumatti ilaali bakka kennaadha. Ufuma kee fuutee akkuma mataa korratti daddarbatte carqii yeroo darbu rakkina carqiin qabasiidha. Hin fudhattush. Hin fudhadhu. Ifamas naan gootu. Maal malee? Maal malee? Bakka isa dubbanne gaafa maazariin dhufanii dubbii fixanii waa isa sirriitti dittee mee gaafas irratti. Maazarii kan jettu maazarii wal bira teessee nu eegdimoo walitti nu eegdi. Meediyaadhaan si fuudhe miti. Isumayyuu. Isaantu dhala kooti sirraata qabatanii natti argisiise. Inni sirriidha garuu ani yeroon akkanatti dhiifama si gaafadhu anaaf dura dhiifama gochuun hin malu. Hin jiru waan akkasii hin jiru. Waan akkasii. Ishin fudhattu kennaa si kenna. Fudhattu. Si deemine? Afaan Oromoo dhageessaa? Fudhadhu jedhe Dhageessaa naaf dhageessu ishin harkaa Hin fudhadhu. fudhadhu. Naannatti alatti Ishi uffadhu sirratti ilaala. Carqiidhaan natti alatti Uffadhuti nan ilaala. Uffadhuti nan ilaala. Sitti taa'u sitti ta'u. Qaban. Jira. Yes. Waa ishii sirratti ilaala ishii kootii bicha Ka'eesii deemu? Suurri ilaala. Nan ilaala ishii sirratti hin bareedu ilaala. Na minci kettai? Mana minci kettai ni? Henta. Adina goota'u. Erga mana dhufteemu. Waan akkasii jiru. Ani garaan koo citeera takka. Ishii sirratti Citeera. ilaala. Ishii wayyaa bichaa ilaala shaana miti. Ishii wayyaa ilaala. Wayyaa sirratti Ma ani lama wayyaa miti. Kadhi otoo dhufadhetti bareeda. Kadhi. Ishii haa bareedu. Anis akka sirraa bareedu ilaalu miti. Kan maratti uffatta? Mana carqii wani macarqii qaba. Waay sirratti ilaala. Maal? Ani garuu jira dhiifama namaan gootu. Inni uffadhu.
Ishii sirratti ilaaluuf hin uffatiin sirratti ilaala. Maal natti laata? Waan bitee Abbaa barbaaddeef kenne. sitti ta'amoo sitti hin ta'e. Dhaaqi ijoollee kattarri ani waan tokko ayiideen keenya maal immoo keenya agarre. Maal keenya agarre. Biin otoon kallee uffatti bareedaan sinne. Kallee Akkatti qayyare argite. Niitii jechuun nama baree. Niitii jechuun nama bareechiti bara. Qallaalii nama bareechitu niitii. Argite. Jira maanidha. Surree isaatti uffisee ilaaluuf waan walirratti si ilaaluufidha. Ati immoo maanyi baaste? Shiishi qoy. Shurraabiin illee sii ta'eera garuu laala. Ati iyyuu harkatti didi malee garuu waan bareeduu fi waan sitti ta'u sii ta'e. Ishi surreen kun sitti ta'amuun ta'uu nan laala. Sitti ta'amuun ta'uu nan laala. Surreen irraa baasuu irra deemsirash. Surreen irraa baasuu irra deemsirash. Laakki akkasumatti akkasitti safaree ilaala malee sirraan baasa. Surree maal sirraa baasa? Lakkoofsa koo beektaa hin beektu? Beeka. Maal irraa addunyaa kan caalaa? Garuu akkasumatti wal biratti ilaaluufidha ka. Deemeera. Deeme. Boqonnaa namaan kennitu kan rakkina kee. Boqonnaa sammuu namaan kennitu. Rakkina surree rakkina shurraabiin qaban sin jedheen. Yeroo biraa garuu hin fudhatta barbaada. Deebistee hin fudhatta. Hin fudhatta. Akkam. Bakkaan fudhatta moo fudhattu naarraa? Hin fudhatta moo fudhattu? Jira. Isheen fudhatta moo fudhattu? Ifa manaa kutaa manaan gootu. Tajaajila. Akka ijoollee kattalanii hin jiru. Isaan guyyaa namni sitti afuuftu see ta'e. Isa namni sitti afuuftu calmatte. Yaada akkasii. Maaliif hojiin eegsistaa? Dhimma dhufeef. Maali dhimma dhufte? Ijoollee dhimmi kana caalu jira. Har'a boqonnaa kooti. Ijoollee koo dubbisee nagaa gaafadhee gabbifan. Ijoollee waan nan dubbisaa achi ilaalee nan gara. Hin fidu. Hin fidu. Bakka. Ati yeroo hundumaa ijoollee ilaala. Akkuma murtii wayii murtaa'etti. Tokkoffamoon sitti immoo dhufee waa'ee kana waa'ee sixootaadha. Kanan godha amma gaafa dubbiin keenya nuti waan akkasii keessa nama tan galii. Hin galiin keessa. Ati bokoo kee uffachuuf haati kee akka dhimma keessa hin nageenye. Bokoo kee akkasii hin nageenyeefidha. Bokoo kee uffachuuf dursitee kabar gochuu barbaada. Bokoo kee san bukoofne uffachuuf. Maalan bukoo itti maal? Bakka maaltu si ariifachiise kana? Kan biraa maalidha? Bukoo haaraa maaltu jira? Kana gidduutti maaltu si ariifachiise? Waanuma mana keessa taa'aa jiru akka isaan hin nageenyeef. Ani jira kana gidduutti na jettu. Ani amma akkasii jaalladhuu fi akkasii barbaadu. Amma kana nan jaallattu. Amma si barbaadu. Amma kana akkati naa beektuu fedhe. Amma xurii kan isaan jee. Dhimma koo akkatti hin qabne baay'ee fixeera keessa. Otoo dhimma kee hin qabaanne maaf si faana fiigaa? Mana baay'ee bara caaqilatti dabalatti mana. Isa bara durii na deessini. Indeessa durii moo deessaafta? Eegala duraan. Kan waraaname yoo raanfate kan waraaname hin raanfatu. Kanadha boorisiif taanis irra deddeebi'u waan tokko irra deddeebitee balleesseetti yeroo kaan immoo kan itti boo'icha ta'e man karaa rukeetu namaas. Shaama furattu kan hiddiitti. Dhimma carqiin qabu. Carqee waan xallatu qotu. Otoo an si kadhachuu baadhee, otoo an si faana haasa'uu baadhee, otoo an si duukaa bu'uu baadheeti akka kana hin taane. Dhiirri gaafa kadhatanii, gaafa dhiifama gaafatanii, dhiirri surumayyuu hin barbaadu. Kun beekamaadha. Qalbii aftaka. Gaafa duukaa buutu gaafati kadhattu bakka itti ol ba'a. Duruu si jaalladheera gaafati dhiiraan jettu itti ho'a. Yoo jalaa diddee malee. Ati maal nama na jaallattee beektanii? Si jaallannaa miti kan si faana jiraachaa? Na jaallannaan na kaasistaa farda beektidha. Na jaallannaan mana nama maqaa kootti jettee kana hin yaaddu miti amma. Ati isa gootoo ani kootti haasa'aa hin jiru bari. Isa dhiisee bari. Isa ofii kee gootoo. Booroo irra deebita. Si amma kana yagadee wayii si amma akkartee koonsartii si goonaan akkasa dhiista malee booriftaan ikkoo irra deebitee waraqata kenna bakka haftuudhaati. Booriftaan irra deebitee dhuftee mata argaa nama biratti na reebuudhaati. Kun isa wasitti dhagahamuuni amma yaadduuni. Kanammaa kan dhiisu yoo maazariitti bilbilte kana kan dhiisuu fi koottaan ulaalaa itti himni kan akka sirriitti akka ilaalan hin barbaada.
Akkasitti irra diba'an akka ta'e bira Isas kuan dhiifama duraa kaasee si kadhachaa ture. Amma immoo hundi isaayyuu itti haafuu kootuun jiraannaa siin jedhe. Kootu ijoollee keenya Ashaangulitti keetii ani bakka baadiyyaa ijoollee guddifannaa siin jedhe. Dhiisi waanuma kana bakka eessa geessaan siin jedhaatu borii nama jiraachuu yookaan jiraachuu dhiisuu danda'udha hundi keenya. Hamma kanan gahaa ani dhiisuu ani maaliin ta'e. Ashaangulitti keetii yeroo barbaadde bakka baadiyyaa nakaastu. Ashaangulitti yeroo barbaadde bakka barbaadan hin kaasan. Si gara waan akkasii irratti hin deddeebiin. Irra deddeebiin sabee biraa fiduu yoo amma gaafa isaan dhufanii dubbii keenya of kannee bukuu keenya baannee ati sakkaataa jiraattu ta'an sakkaataa jiraattu jira asii keessatti meeshaa jira mure. Yoo isaan dhufuu baatan hoo? Yoo isaan dhufuu baatan akkasumatti boqa. Akkan dhufne jetteetta? Jechuun ati amma kan hundumaa maal duubarraan kaawwatte waan ta'e ayizoommaa qabda. Dhaqi jabaan itti araaramii dhiifama siin godhiifiin kan siin jedhe si ergummaa jira. Si jamare yoo akkuma siin gorsan nama gorsuu mana. Anaan na gorsu jechuudha. Anallee na gorsu hin jiru. Siin garuu akkasii gorsan natti maartaa. Maa tajaajila firna beeraadha. Firra miti firri mana kee diigii dhaqi reebii dhaqitu hin jiru. Firri abadan firri dhiifama godhi irra darbu ijoollee kee caalaa siin jedha malee namni firri akkasiin jedhu. Isheen kun garuu waan biraa haayii kan biraa dubbata. Dubartii yoo soffitu dubartii badhufa. Akkasii jetture kana jabeeffadheera sirreeffadheera jettu. Kana dirqama gaa. Maaliif? Kanaafuu dindee bakka of gata mana argiteetta gaati kanaaf. Yeroo hundaa isheetu mooraalisi godhachuudha. Si duuba deemtee si duuba teessee mooraalisi godha. Isa waaqayyo beeka. Waaqayyo beeka. Amma kana jedhee waan sitti hin qabu. Garuu dubbiin kun sirraata qabachuu irra jira. Akka nama gatii hin baafnetti akka maxaragaatti sa'aatii barbaadde matti naqaftuu fi sa'aatii barbaadde matti naqattuu fi waa tokko hin jiru. Si galeera? Siif haa galu. Sirriitti siif haa galu. Way. Amma ijoollee fidee nan dubbisu? Ijoollee fidee nan dubbisu? Dhaqii dubbisi alatti. Dhimma kee chaw. Dhimma kee qabu namni naaf lolaa jira. Deemen chaw. Jira lakkii cubbuun si qaba. Dhuguma isiniin jedha bar isiin naan jettu ani garuu dhiisuu hin dandeenyu obsan dhabe jechuudha. Obsuma tokkoon dhabe jechuudha. Har'a garuu jiraani maaliin irraa argisiisan duuba isaarra namni tokko jirti abbaan taate jechuudha. Dubartii dhiira miti firas miti dubartii abbaan taate duuba isaarra jirti. Afaan masaa keessaa na ba'uyyuu yeroo dhageessan jechuudha. Dubartii wanti taate duuba isaarra hin jirti. Kan jabaadhottuun kan ittiin araaramin jettuun kan ani sii jirattuun kan ana fuuta ana faana jiraatte jettuun tokko abbaan taate jirti. Ijoollee garuu irraa dhowwuu hin dandeessu. Ijoollee dhowwuu hin dandeessu abbaan taate waan ta'eef ijoollee dhuma dhufee laallata. Ishee garuu riijeekti godhetti dhiisiif. Cumakkaa gootu ijoollee mafaana haa dulloomtu kan jettee ishee qirqira isa gootu jirti. Abbaan taate malee abadan amma kana hundumaa hin jabaatu ture. Amma kana hundumaa hin jabaatu. Bakka kun immoo illikii keessa nama galchaa jechuudha. Wanti kun illikii keessa nama galcha. Ani immoo dhiisu qaba waan akkasii.